Keeniyaa naannawa uummanni Oromoo jiraatutti ibiddi qabatee balaa geessiseera jechuun dhagahame. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenya oduu keenya guyyaa har'aatiif qabannee isin dhageessifnaa hanga xumuraatti nu waliin tura. Hojiin lammiilee godaansarraa deebi'an deebisanii dhaabuu bifa garagaraan hojjetamaa jiraachuun himame. Lammiileen Itoophiyaa biyyoota garagaraa irraa rakkoo hamaa keessa jiran lubbuu baraaruu fi deebisanii dhaabuun bifa addaan hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Lammiileen Itoophiyaa hedduun karaa seeraan alaa biyyaa bahuun gidiraa fi dararaa hamaadhaaf saaxilamaa jiraachuun eerame. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee karaa seeraan alaa biyyaa bahanii biyyoota garagaraa keessatti rakkoo hamaa keessummeessaa turan baraaruudhaaf dippiloomaasii lammiilee bifa garagaraatiin hojjechaa turuun ni yaadatama. Ebla 4 bara 2016 irraa eegalee hanga ammaatti lammiilee 94,000 ol biyyatti deebisuun danda'amu ragaan ministeera dhimma alaa irraa argame ni agarsiisa. Lammiileen biyyatti deebi'an ammoo deebisanii dhaabuudhaaf qindoominaan hojjetamaa jiraachuu himameera. Miidhaa hawaas dinagdee fi xiinsammuu godaansi seeraan alaa qaqqabsiisu hubachuun dursanii ittisuuf hojii qindoomina qabu sadarkaa hundatti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu Biiroo Dhimma Hojjetaa fi Hawaasummaa Oromiyaatti Daayirektoreetii Bobba'insaa fi Odeeffannoo Gabaa Hojii Aadde Faantaahee Taaddasaa himaniiru. Keessattuu godinaalee Oromiyaa 8 bifa addaan hojjetamaa akka jiru kan kaasan yommuu ta'u, waggoottan 3 darban irraa eegalee hojii lammiilee Itoophiyaa biyyoota garagaraatti rakkoo hamaa keessa jiran gara biyyaatti deebisuun hojjetameen lammiileen 57,000 ol gara Oromiyaatti deebi'uu kaasaniiru. Lammiilee karaa seeraan alaa biyyattii alatti bobba'anii hojjechaa turan barbaadaniif haalli mijatee bobbii alaan lammiilee hundaadhaaf carraan hojii akka uumamu Aadde Faantaaheen dabalaniiru. Biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaatti Daayirektoreetii carraa hojii uumuu magaalaa Obbo Tamaam Huseen lammiileen biyya alaatti rakkoo garagaraa keessa turan gara biyyaatti deebisuu fi hojii deebisanii dhaabuu hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Bara kana hanga ammaatti lammiilee 16,700 ol gara Oromiyaatti akka deebi'anis kaasaniiru. Lammiileen godaansarraa deebi'an 11,000 oliif carraan hojii kan karoorfame hanga ammaatti lammiilee 2,300 oliif hojiin uumamuu dubbateera. Lammiilee godaansarraa deebi'an deebisanii dhaabuun qaama dhimmi ilaallatu waliin akka hojjetamaa jirus dubbataniiru. Carraa hojii bobbii alaattis wal qabate kan hanga ammaatti namoota 82,000 oliif biyyoota garagaraatti carraan hojii argamuun dubbataniiru. Balaa tiraafikaa aanaa daawunitti mudateen lubbuun namoota 25 darbuun dhagahame. Naannoo Amaaraa godina Walloo Kaabaa aanaa daawunitti balaa tiraafikaa mudateen lubbuun namoota 25 darbuun himame. Balichi konkolaataa deddeebisa uummataa magaalaa Kurbaarraa gara Daseetti imalaa ture garagaluun kan mudate yommuu ta'u poolisiin aanichaa ibsa godheera. Balichaan lubbuun namoota 25 kan darbe yommuu ta'u 29 kan biroo irra miidhaan qaamaa cimaa fi salphaan qaqqabu ragaan kominikeeshinii godinicharraa argame ni addeessa. Bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay dhimma miseensi hoggansa ol'aanoo waraana Tigraay kennan fudhatama dhabsise. Miseensonni hoggansa ol'aanoo waraana Tigraay ibsa kennaniin bulchiinsi yeroo Tigraay akka diigame kan biraa bakka bu'u akka qabus gaafataniiru. Kana hordofee waajjirri pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay baaseen miseensonni hoggansa ol'aanoo ittisa biyyaa Tigraay ergama isaaniitiin ala gareewwan alaa waliin ifatti socho'aa jiru bulchiinsa yeroo diiguuf jeequmsa uumuuf socho'aa jiru jechuun qeeqa isaa darbateera. Adeemsichi gonkumaa fudhatama kan hin qabne ta'us himanii gareewwan ajajoota waraanoo bakka bu'uun kan ibsa baase kun ibsa hin baratamnee fi bulchiinsi yeroo kan hin fudhanne jechuunis kaasaniiru. Kaabineen yeroo murtee addaa hoggantoota humna ittisaa kana qorachuuf walgahii ariifachiisaa waamuus beeksiseera. Haala hojii jiru erga ilaalee booda uummata keenyaaf ibsa bal'aa ni kennina kan jedhan bulchiinsi yeroo Tigraay Geetaachoo Raddaati. Ibsa ajajoota ol'aanoo humna ittisa Tigraay bakka bu'uun waliigalteen Piriitooriyaa cabuu fi fonqolcha mootummaa ifatti labsuu himeera. Murtee kana itti gaafatamummaa dhabee uummata Tigraay guutuu balaadhaaf kan saaxile jechuunis dubbateera. Bulchiinsi yeroo humnoonni nageenyaa hundi murtee seeraan alaa akka didan ajaja garee kanaa hojii irra akka hin oolchine hubachiiseera. Keeniyaa naannoo hawaasni Oromoo jiraatutti ibiddi qabatee balaa qaqqabsiisuun himame. Keeniyaa Kuwaantii Isiyooloo naannoo hawaasni Booranaa jiraatutti ibiddi torbee darbe qabate loonii fi lafa dheedumsaa irraan miidhaa qaqqabsiisuun himame. Bulchaan kutaa bulchiinsa Caarreebaa Obbo Roobaa Huseen ollaa tokko keessaa re'een 20 akka gubate gabaasa kana keessatti eeraniiru. Garuu lubbuun namaa ibidda kanaan darbe hanga ammaatti hin dhagamne. Bulchaan kun BBCtti akka himanitti ibiddi kutaa bulchiinsa lamaa keessatti qabate amma yoonaa akka hin dhaabne erganiiru. Tajaajilli eegumsa bosonaa Keeniyaa fi hawaasni fannoo diimaa lafa ibiddi jiru qaqqabanillee ibiddi kun garuu to'atamuu hin dandeenye. Naannoo Obbo Roobaan bulchaan Caarreebaa keessa gandoota 5 keessaa gandi 4 ibidda kana keessatti hammatameera.
Mootummaan namoota naannoo ibidda kana dhaamsuuf yaalan nyaataa fi bishaan dhiyeessaa jiraachuu himaniiru. Haala kanaan ibiddi gara naannoo biraa sirrachuu jiru damee akka hin babal'annee fi deebi'ee akka hin qabanneef hordoffiin godhamaa jira. Lafti gubate kunis lafa dheedumsa loonii yoo ta'u hektaarri 80,000 ol barbadaa'eera. Kana keessatti horiin lafa dheedumsaa dhabuu irraan bobbaafamaa akka jiru himamaara. Lafti gubachaa jiru kun lafa namoonni keessa jiraatan yommuu ta'u yaaddoo qabaniif loon isaanii dhiisanii baqachaa akka jiranis bulchaan kun kaasaniiru. Kanneen ibidda baqatanii hanqina nyaataa akka hin hubamneef yaaddoon uumamaa jira. Obbo Roobaan hospitaala Isiyooloo wajjin hojjechuun baqattoonni kunneen akka gargaaraman jiraachuu himaniiru. Pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed gita isaanii Masrii waliin mari'achuuf Kaayiroo galan. Pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed pirezidaantii Masrii Abdul Fattah Al-Sisi waliin mari'achuuf Kaayiroo galaniiru. Gaggeessitoonni biyyoota lamaanii tattaaffii wal shororkeessummaa ittisuuf taasifamu cimsuu tumsa damee nageenyaa saffisiisuu irratti akka mari'atanis ibsameera. Pirezidaantichi garas kan imalan affeerraa pirezidaantii Masriin ta'uu kan gabaasee tajaajilli oduu Somaaliyaa biyyoonni lamaan carraawwan tumsa diinagdee fi misoomaa dursa kennuuf xiyyeeffachuu akka qaban kaasaniiru. Pirezidaanti Hassan Sheikh Mohammed hagayya darbe daawwannaa guyyoota lamaaf Kaayirootti taasisaniin Masrii fi Somaaliyaan tumsa nageenyaa biyyoota lamaanii cimsuuf waliigaltee ittisaa mallatteessuun ni yaadatama. Heeriseen walitti hidhamiinsa uummattoota Itoophiyaa, Jibuutii fi Somaaliyaa cimsuuf gargaara jedhame. Seerri aadaa hin barreeffamin hawaasa isaa Somaalee Heerisee jedhamuun beekamu walitti hidhamiinsaa fi obbolummaa uummattoota sadeenii kan jajjabeessu ta'uun ibsameera. Qaamoleen Heerisee dhaabbata aadaa, saayinsii fi barnoota dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti hambaa kiiliyaa addunyaa dhala namaa bakka bu'u ta'een akka galmaa'uuf gumaachi sagantaawwan galateeffannaa fi beekamtii kennuu magaalaa Dirree Dhawaatti guyyaa boruu ni gaggeeffama jedhamee eegama. Itti gaafatamaan waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Dirree Dhawaa obbo Mikaa'el Indaala akka himanitti sagantichi duudhaa aadaa Heerisee kan waliin gochuun hawwata turizimii itti fayyadamuu fi dhaloota dhufutti akka dabarsuuf ta'uu eeraniiru. Jilli hooggantoota Somaaliyaa fi Jibuutii of keessatti qabates saganticha irratti hirmaachuuf Dirree Dhawaa galaa jiraachuun dubbatameera. Guyyaa boruu hayyoonni waggoota hedduudhaaf duudhaa qorataa barreessaa kan turan irratti dhihaachuun mariin paanaalii hubannaa uumuu kan irratti xiyyeeffate ni geggeeffama jedhamee eegama. Oduu biyya alaatti yoo dabarru ibiddi bosona haaraan naannawa Los Aanjelesitti mudate babal'achaa jira. Ibiddi bosona haaraan Los Aanjelesitti mudate saffisaan babal'achaa jiraachuun gabaafame. Ibiddi hamaan roobii darbee ganama magaalaa Los Aanjeles irraa kaaba dhihaatti kan mudate hektaara 10,000 olitti babal'achaa jiraachuun dubbatameera. Ibiddi haaraan kun ibidda guddaa lamaan ji'a kana keessa naannawa hedduu barbadeesse irraa kara kaabaatti kan mudatedha. Bubbeen naannichatti sa'aatii tokkoon kiiloomeetira 32 hanga 48 bubbisaa ture. Ibiddichi caccimsuudhaan hojjettoonni balaa ibiddaa akka hin dhaamsine rakkachaa jiraachuu BBC'n gabaasee ture. Jiraattonni 30,000 ol ta'an naannicha akka gadhiisanii bahanis ajajni kennameera. Jiraattonni 10,000 ol ta'an ammoo ammayyuu buqqaa'uun dubbatameera. Loltoonni ergamaa haaraa 1,500 ta'an gara daangaa Ameerikaa fi Meeksikootti imalu eegalan. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp gandoota gama Meeksikoo Ameerikaatti ce'an inni weerara jedhamee waamu ittisuuf carraaqqii bal'aa taasifamu keessatti dhaabbileen US godaantonni waraqaa eeyyamaa hin qabne hatattamaan akka ofirra garagalan kan biyya seenan akka ari'aman yookaan akka buqqa'an taasisuuf qophii isaan taasisan keessaa tokkodha. Ajajni Tiraamp kun kan kenname yeroo qondaaltonni Ameerikaa loltoota dabalataa dirqama addaa fudhatanii sochii daangaa taasisuuf qophii taasisuu fi adeemsa godaantota kanneenii biyya ari'uu hayyamee argatteetti. US akkasumas imaltoota baqattootaa fi ammas immigireeshinii hunda haquudhaaf sochiin isheen kennaa turte kumaatamaan lakkaa'aman gara US dhufuuf eegaa wayita turanitti kan danqeedha. Barreessituun White House Caroline Leavitt Tiraamp gocha kanaan namoota addunyaa mara jiraniif ergaa baay'ee cimaa ta'e dabarsaa jiru jedhan. Tarkaanfiin hojii raawwachiiftuu marsariitii White House irratti maxxanfame kun godaantonni waraqaa eenyummaa hin qabne akka US hin seenne ittisuuf hawaasni Ameerikaa akka hin weeraramne akkasumas mootummaan naannoo biraa irratti baasii doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu dabalataa akka hin baafnes ni gargaara jedhan. Tiraamp ajaja kana erga mallatteessanii booda gaazexeessitootatti kan dubbatan Aadde Leavitt dhimmi daangaa kun pirezidaantichaaf aantummaa ol aanaa ta'uu kaasaniiru. Aadde Leavitt loltoota dabalataa 1,500 gara daangaa Meeksikoo fi Ameerikaatti argamutti erguun isaanii mirkaneessaniiru. Namoota biyyaa ari'aman daangaa Ameerikaa fi Meeksikootti
amajjii 21 irraa kaasee kan hojiin jalqabu akka ta'es kanaan dura dubbatanii turan. Tiraamp sirna kakuu kana raawwannaa irratti ajaja hojii raawwachiiftuu labsii immigireeshinii fi daangaa waliin wal qabatan hedduu mallatteessaniiru. Kaayyoon isaas godaantota seeraan alaa biyya isaanii keessaa buqqisuudha. Ajajni kunneen hiika lammummaa mirga dhalootaan argamu jijjiiruu fi godaansi seeraan alaa daangaa irratti raawwatamu labsii hatattamaa biyyaalessaa akka ta'e of keessatti hammata jedhaniiru. Ibsi marsariitii galmee mootummaa federaalaa irratti maxxanee akka agarsiisutti ammoo imaammanni godaantota ari'uu kun kan halkan amajjii 21 irraa eegalee hojii jalqabeedha jedhan. Imaammanni kun yeroo baay'ee godaantota waraqaa eenyummaa hin qabne daangaa biyyattii irraa maayilii 100 yookaan kiiloomeetira 160 keessatti qabaman waliin kan wal qabatu yommuu ta'u, amma qondaaltonni Ameerikaa bakka kamittuu akka itti fayyadaman hayyama kenneera. Adeemsi biyyaa ari'uus akkaataa idilee hanga mana murtiitiin murtiin itti kennamutti jalqabuu hin danda'u jedhama. Jalqaba torbee kanaatti garuu Tiraamp seera immigireeshinii 212 kan lammiilee biyya alaa US seenee ittisuuf kanneen seenanillee biyyaa baasu mallatteessuun haala idileen raawwatameen ture sana kan jijjiirudha. Ajajni addaa imala baqattootaa fi adeemsa hojii dhaabuuf kenname kun kan dhufe Doonaald Tiraamp ajaja hojii raawwachiiftuu sagantaa seensa baqattoota Ameerikaa akka dhaabu erga mallatteessanii guyyaa muraasa booda ajajni addaa imala baqattootaa fi adeemsa hojii dhaabuuf kenname kun kan dhufe Tiraamp ajaja hojii raawwachiiftuu sagantaa seensa baqattootaa akka dhaabu erga mallatteessanii boodaadha. Hanga baqattoota gara Ameerikaatti dabalataan seenuu dantaa Ameerikaa waliin wal simsiisutti dhaabsisaa akka jedhu ajajni kun kan dubbatudha. Murteen kun lammiilee hedduu gara Ameerikaa akka seenan mirkanaa'eef duubatti deebiseera. Lammiileen Afgaanistaan 1,600 ol kanneen duraan gara US seenan hayyamameef karoorri imala isaanii jala haqamuun dubbatameera. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa waan nu dhageeffattaniif galatooma.